obboloonni sagalee koo kana dhaggeeffattanii adaraa jaalala Yesuus Kiristoosiin amantaa kamiyyuu keessa ta'a. Musliimas ta'e, kiristaanas ta'e sagalee koo kana dhageessee imimmaan koo kana agartee, imimmaan obboleettii kootii kana agartee biran tariin adaraa jaalala Yesuus Kiristoosiin adaraa rabbii keef jecha itti amantee si qabee jira. Sagalee koo kana sheeri koppiliingii naa godhaati warra hiyyanii hiyya isaanii dhageessifachuu warra danda'an. Dubbatanii furmaata argachuu warra danda'an warra fooloo guguddaa biraanii nu ga'a adaraa jaalala Yesuus Kiristoosiin. Namni jaallatee miidiyaa kanarra hin dhufu rakkateeti jechuudha. Kanaaf obboleettii asirratti argitanii akkuma nama kamiyyuu nan dalagadhee of jijjiira haadhaaf abbaa koo jijjiira jetteeti gara biyya ambaa yookiin gara biyya Beeruutii imalte. Kan ishiin itti dhalatte Shawaa Lixaa magaalaa Walisoo, kan itti guddatte immoo Ammayya jechuudha. Amma garuu rakkina cimaa keessa jirti. Sagalee naaf ta'a na qarqaara gara biyya kootiitti lubbuu kootoo na keessa jirtu gara biyyaa na galchaa jetteetu sagalee ishii poostii gootee turte. Namni amma hangaatti garuu sagalee sana dhaggeeffate furmaata godheef tokko hin jiru. Hanganitti danda'ame tokkotti haadhoo kootii dhiiga kootii iyyataa jirra. Garuu hangammaa furmaata tokkoyyuu hin arganne. Piliis adaraa jaalala Yesuus Kiristoosiin namni haadhoo qabdu. Namni obboleettii qabdu sagalee koo kana dhaggeeffattee imimmaan koo kana agartee imimmaan obboleettii kootii kana agartee biraan tariin maaliif jedhan boru waan si mudatu hin beektu. Atillee biyya ambaa keessa jirta. Wayiniin haadhoo kee wayin obboleessa kee wanti rakkoo mudachuu danda'a. Amantaa kamiyyuu keessa jiraadha. Rabbii keessaniif jecha guyyaa qiyaamaa rabbiin ka sodaattanii sagalee koo kana sheer koppiliin godhaati Mubaarak Masammaa biraan nu ga'a jechuudha. Furmaata tokko barbaadaa jira. Maallaqa barbaadaan jiru, laayikii barbaadaan jiru. Haadhoo koo kana bicha lubbuu ishii bicha nuuf baraara. Harmee ishii bu'aa jirti. Idda biyya Beeruutii deemte waggaa 3 waggaa 2 garuu maallaqa hin arganne. Iqaamaan otoo irraa hin dalagin haramni dhoofkattee obbira dalaskiifataa jirti jechuudha. Amma garuu obboleettiin koo cinqatiidhaan kan ka'e sammuu dhukkubsattee jirti. Hojjechuu hin dandeessu. Gaafa sammuu itti ka'e sa'aatii 3 sa'aatii 4 ofiin beeku jechaa jirti. Sammuu nu jalaa dhukkubsattee haadhoon keenya kallattii ittiin gara biyyatti galfannu karaa wallaallee jirra jechuudha. Obboloonni sagalee kana dhageessanii warra fooloo guguddaa biraan nu ga'aati gargaarsa obboleettii kana birrii miti kan isin gaafannu. Nama obboleettii koo kana dhaqee fuudhee gara biyyaa nuuf galchuu barbaadaa jirra nuti. Piliis sagalee nuuf ta'a obboloota koo. Lubbuu haadhoo kooti kana naaf baraara. Gara biyyaatti nuuf galcha. Ilmoo ishii biratti nuuf haa galtu. Haadha ishii biratti nuuf haa galtu. Harmee ishii bu'aa jirti. Piliis adaraa jaalala waaqayyootiin. Adaraa rabbii keessaniif jettan. Rabbii keessa sodaadhaati. Haadhoon koo bu'aa jirti. Cinqamaa jirti. Sammuun gaafa nuti sammuu keenya nuti jechuudha. Jireenya biyya ormaa keessatti gaafa xiqqoo mataan nu bu'u waafate jechuudha. Gadi jennee hojjechuudhaaf hin ulfaate jechuudha. Sammuu dhukkubsachuu miti. Sammuu dhukkubsachuu miti jechuudha. Obboloota koppiliis lubbuu haadhoo kootii kana naaf baraaraati gara biyyaatti nuuf galcha. Koppiliingi nu godha, sheeri nu godhaati. Warra fooloo guguddaa kan akka daanii kana fa'aa biraan nu ga'a. Mubaarak Masammaa jechuudha. Obboleettii koo kana sagalee ta'anii ambaasii Beeruutiin keessa jiru. Dhimma kana ilaallatu biraan nu geessanii haadhoon koo furmaata godhattee akka gara biyyaa nuuf galtu. Maallaqa ishiillee irraa nyaattee haramni waggaa 2 hin kaffalleef iqaamaa irraa hin dalaskifne. Siqaayii keessa jirti jechuudha. Obboloota kiyya. Piliis wanta gadheedha sa'aatii 24 guutuu sheerii gochaa oolla. Kun immoo dhimma lubbuuti. Dhimma nafseeti. Lubbuun nama tokko yoo har'a kaatee baate boru kaatee hin deebitu. Suma tokko baanaan lubbuun namaa kun hin deebitu. Kanaaf obboloota koo isa gadhee isa gaariidha sheerii gochaa oolla waan ta'eef kun dhimma lubbuuti. Sheeri nu godha warra fooloo guguddaa warra iyyanii hiyya isaanii dhageessifachuu danda'an dubbatanii dubbisan furmaata argachuu warra danda'anii biraan nu ga'a. Keessuma keessa warri Beeruutiin keessa jirtan iqaama kan qabdan shamarranis haa ta'u dhiiras haa ta'u poolisii qabatanii gara mana sanaa deemtanii obboleettii keenya kan achi keessa akkasiin nu baaftanii gara biyyaa nuuf galchitan isin bira jaalala waaqayyoon isin gaafachaa jirra.
madaamin ishiin bira jirtu haadhoo kootii haadhoon koo dhukkubsataa jirti armee ishii bo'aa jirti adaraa jaalala waaqayyoon gara biyyaa nuuma elchisi jedhee itti dubbannan bulookina gootee jirti jechuudha. Raqama lamaa dhaqee raqama lachanuunu bulookina gootee jirti guyyaa kaleessaa jechuudha. Kanaafiyyuu idda karaa kanaan dadhabame karaa seeraatiin itti deemnee obboleettii keenya kana lubbushii baraarfachuu dandeenya laata kan jedhu gara miidiyaa kanarra finne malee jaallannee miti. Namni jaallatee miidiyaa irra waliin bahu jechuudha. Kanaafiyyuu hadaraa jaalala waaqayyootiin adaraa rabbii keessaniif jecha itti amantan amantaa musliimaa keessa kan jirtan kiristaanas kan taatan musliimas kan taatan sheeri koppiliingi nuu godhaati. Dhimma kana ilaallatu biraan ampaasii beeruutiin jiru kana biraan nuuf ga'aati obboleettii keenya kana lubbushii nuuf baraaraati. Gara biyyaa nu imalchiisa. Sammuu dhukkubsataa jirti. Cinqatiidhaan kan ka'e sammuu dhukkubsataa jirti. Sammuu dhukkubsachuu miti namni xiqqoo ishii gaafa mataan bu'aafatee mana arabaa keessa gadi jennee hojjechuudha. Akkaataa itti dadhabnu nutu beeka jechuudha. Eenyu keenya jireenya biyya ormaa keessatti beena jechuudha. Kanaaf jaalala Yesuus Kiristoosiin sagalee koo kana dhaggeeffattanii na bira hin tariina. Imimmaan obboleettii koo kana argaa jirtu ilaaltanii bira hin tariina. Sheer koppiliingi godhaati dhimma kana ilaallatu biraan nu ga'aati obboleettii keenya nuuf fura. Haadha ishii biraan lubbuun otoo keessa jirtu haadha ishii biraan nu ga'a. Maallaqa isin irraa barbaadaa hin jiru. Laayikii isin biraa barbaadaa hin jiru. Haadhoon kiyyaa kun akaraa ishiin itti baate gara biyyaa naaf galtee haadha ishii wajjin wal agartu. Hilmoo ishii wajjin wal agartu karaa barbaadaa jira nuti. Kanaaf jaalala waaqayyootiidhaan nu bukkee dhaabbadha. Sagalee kana sheer koppiliingi nu godhaati. Warra foola guguddoo warra dubbatanii dhageessifachuu danda'an biraan nu ga'a dhimma kana jechuudha. Adaraa jaalala waaqayyootiidhaan furmaata dhabame furmaata kana nuuf godha adaraa Yesuus. Nuuf iyyaati iyya nu dhageessaati ambaasii beeruutiin jirutti nuuf iyyaa. Nan dawwalaa jira ambaasii beeruutiin narraa kaasaa hin jiran jechuudha. Ambaasii Itoophiyaa paaspoortii ishii nurraa fuudhee garuu furmaata tokko wanti godhe hin jiru hanga ammaatti jechuudha. Rakkina akkanaa keessa jirtu obboleettii keenya nuuf furaa jenneera. Paaspoortii ishii nu ergadhan ergamee fira zaxxi jedhan amma jechuudha. Kanaaf maal barbaanne namoonni beeruutiin keessa jirtan namoonni mucaa kana nuuf baasuu dandeessanii lakkoomsa obboleettii kootii asirratti isinii barreessa. Yoo karaa obboleettii kootiin ishee argachuu hin dandeenye kakkootiin asirratti postiin isinii godha. Hundi keessan kallattii jirtanii nu dubbisaatii obboleettii kana akkasiin nu baastanii gara biyyaa nuuf galchitan hin barbaanne. Maallaqa tokko isin biraa barbaadaa hin jiru nuti. Laayikii tokko illee isin biraa barbaadaa hin jiru. Garuu lubbuu obboleettii kooti kana bichaa naaf baraara. Haadha biraan akka ishiin nu qaqqabdu nuuf godha. Nu bukkee dhaabbadhaa adaraa jaalala waaqayyootiin. Ambaasii beeruutiin jirutti nuuf iyyaa. Gara manaa deemanii obboleettii keenya kana akka dhaqanii fudhanii gara biyyaa nuuf galchan. Sababni isaa madaamiin kashii silkii cufattee jirti nurraa jechuudha. Anas jamir bulookina gootee jirti ana jechuudha. Dheengaddaatti itti bu'a. Kaleessa garuu macarrashaa bulookina goote jechuudha. Kanaaf jaalala waaqayyootiin raqama asirratti isinii postii godhaa. Raqama kana deemtanii obboleettii kana dubbistanii warri furmaata gochuu fi dandeessan dubbisa. Warri immoo raqamni ishii isiniif bahuu dide anallee na dubbisuu dandeessu karaa keessaatiin isiniif han deebisa. Dhimma kana obboleettii kana sheerii nu godhaati obboleettii keenya lubbuu nuuf baraara gara biyyaa nuuf galcha jaalala waaqayyootiin jaalala rabbiitiin isin gaafanna. Obboleettii keenya sagalee kana dhageessanii nu biran darbina. Imimmaan obboleettii kana agartanii intariinaa bira sababbi isaa wanta isin mudatu hin beektan boru. Wanta fuula miidiyaatti isin baasu hin beektan boru. Kan beeku waan hundumaa rabbiin tokkicha. Kiristoosin tokkicha uumaa keenya tokkicha duwwaa beeka jechuudha. Namni jaallatee miidiyaa kanarra hin dhufu. Kanaaf sheer koppiliingi nu godha. Mubaarak Masammaa biraan nu ga'a. Abdii biraan nu ga'a. Akka isaan furmaata tokko nuuf godhan itti nuuf yaasiniin jechuun barbaada. Eebbifamaadha. Lafa jirtan hundatti sheer koppiliingi nu godha. Duwit nu godha. Warra fuula guguddaa biraan nu ga'a. Sagalee koo kana dhaggeeffattee hin tarin. Mimmaan koo kana agartee hin tarin. Rabbiin si gaafata waan ta'eef. Kiristoosis si gaafata. Rakkina namaa biran darbina wanta gadheedhaa sheeri gochaa oolla waan ta'eef jechuudha. Kun dhimma lubbuuti dhimma namsiiti wanta ta'eef jechuudha.